Irbuu sii kennee jirra. Waadaa kee galmaan geenna. Qabsoo kee itti fufna. Yoo ati jirta jiraattee uummata keetis Galatoomaa gaa qeerroon keenna manguddootatu harkaa qaba dhiifama wajjin waan isin jettan mara galmaan keenna bakka nuu qaba bakka kennaa fi qeerroo keenna kafifa bareeda kanaan qindaa'ee dhufee haala kanaan guyyaa kana bareechisee bakka nuu kennaadha nu ta'a galatooma. Galatooma galatooma ulfaadha ulfaadha rabbi isin haa guddisu sadarkaa guddaadhaan isin haa ga'u guyyaa har'aa guyyaa abbaa kennaa guyyaa obbo Nuuhoo Muhammad Gammadaa bareechisuudhaaf haala kana dhuftanii nu tola nu gammada jazaa rabbi isin haa kafalu jedha sagantaa keenna ka akkuma qabannetti karaa manguddootaatiin ka itti fufnu ta'a. Qeerroon keenna galatooma galatooma bakka nuu qabadhaadha. Bakka bu'aan Minisoota haasawaa isaa nu haa goolabu haasawa gabaabduu qaba waan ta'eef haasawa isaa geeffatee kara sagantaa itti aanutitti dabrina. Qeerroon keenna bakka nuu qabadha. Warri Koreen keessummeessituu mootu qeerroo keennallee manguddoota keennallee bakka nuu qabsiisadha. Bakka dhaabatanii fi haala nuu mijeessaa isiniin jenna. Kabaja argadhaatti ulfaadhaa bareeda jirra. Haala kana marti keenna ofirratti amiira taanee ajajaa kee ofii ofirratti taanee guyyaa kana haa bareechisiin haa bareechinu isiniin jenna. Haala saniin qeerroon keenna bakka nuu qabadhaa duubatti deebi'aa. Bakka nuu qabadhaa duubatti deebi'aa warreen qeerroo fi qarreen akkasumas namoota jaarsoliidhaa fi warra umuriidhaan nu caalaniif bakka kennaa fi duubatti deebi'aa. Obboleeyyan keenya walaa dhageeffannu akka walaa dhageeffannu waan tokko reefi isiniin jedhee ture. Wanti aadaa keenyallee irraanfataa jirra. Maal yoo jenne